Nama namatti xalayyaa kennu arga. Namni namatti xalayyaa kennu kun harki isaa gurraachadha. Dhaqni isaa mul'atu. Namatti xalayyaa kenna. Baay'ee kana keessa gaafa xalayyaan kun itti kennamu hin na'u namoonni kun dubbisanii. Otuma isaan xalayyaa kana baatanii dubbisanii na'aa jiranii, harka tokkotu dhufee bantii waaqaa irraa harkaa fuudhee mataa irratti cira. Ameen gettoo afaanii baaftanii. Harki waraqaa namatti kennu jalqaba, harki gurraachi kun harka diinaati naan jedhe Waaqayyooti. Namoonni dubbisan beekne kun akkamitti dubbisu jennaan, dubbisa ijaa miti, yaada irratti, qalbii irratti hadheeffama qabu naan jedhe Waaqayyooti. Attam goota jennaan, harki amma mataa irratti cire harka kooti irraan ciraa naan jedhe Waaqayyo. Ol kaasi gaa, hin ta'a mana kee irratti. Hin ta'a bara kee irratti. Eessaa qirta jennaan, gaa'ila ishee irraan cira naan jedhe Waaqayyo. Fayyaa isaanii irraan cira naan jedhe Waaqayyo. Nagada irraan ciraa jedhe Waaqayyo. Maaltu cirama jennaan, hin ta'uu hin danda'amuun cira jedhe Waaqayyo. Ol kaasi gaa, abiddi Waaqayyotti qabataman agartolaa. Cireera mataa keerraa. Cireera mataa keerraa. Ol makaasa, ol makaasa la. Hafuura keessatti dhakkuta kan argaa jiru la. Boloota irratti xalayyaan kun itti laatame la. Waan gaddaa warra baatan laphee irratti. Attaman ta'a warra jedhan. Kana mana koo jira. Kana gaa'ila koo irra jira. Kana fayyaa koo irra jira. Manni koo, jireenyi koo iddoo kanaa ga'eera. Attaman ta'a warra jedhan. Warra jireenya yaaddoo keessa jiran ol kaasaa la. Nan fura naan jedheera Yesuus. Shaakataa taalaabaraa diibii kiroo diibii kilaabalaa baaboo. Yaa, amma jalqabeera la, dhaabachuu hin danda'an. Hafuurri Waaqayyo akkanaan jedha. Hafuura abaarsaa, irree jallootaa, humna warra xibaartuun namoota baay'ee irratti moo'icha kennaa fedheera Waaqayyooti. Gara abbaa keetti ol kaasee, amma ibiddatti darbadha. Fayyaarraa, fayyaarraa, fayyaan isaanii yaaddessaa kan ta'e, dhukkubni isaanii waggaa dheeraa kan darare. Qabaalatti dhufeera ibiddi Waaqayyo laa. Otuma dhaabatanii waa keessa darba, waan akka ibiddaa lafaan dha'a, harka irratti waatu dhangala'a mala, milikkita dhiigichaa dhufa harkaan mataarra. Naman qabdu ittiin jedha, hin milkooftu ittiin jedha, sii dhumateera ittiin jedha, kan kee immoo sirra barfateera jedha. Qabaalaa tu dhufeera firri Waaqayyo, namoota baay'ee argaan jiran tu dhufeera. Naman qabdu jedhaan kee awwaala bichaa si hafee jedha. Lubbuun nama shanitti ibiddi qabateera, margaa kanan jiru afura keetti laa. Naman qabdu, kan kee immoo dhumateera jedha. Dhumateera, dhumateera, dhumateera. Ol makaasaa. Humna maqaa Yesuusin sirraa cireera. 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 Dhaayi lafaan. Dhaayi lafaan. Dhaayi lafaan. Dhaayi lafaan. Dhaayi lafaan. Dhaayi lafaan. Gidduu kana walakkaa seela. Abdii kutachiisee fixeera. Romorramee fixeera. Ol makaasaa. Fixeera abdii ishee. Fixeera abdii isaa. Of wallaalchiseera. Ol makaasaa. Ol makaasaa. Ol makaasaa. Namoota lama eegaa ammayyaa afaan irra dogeen dhaamu isaanis lamaan isaanii. Lamaan isaanii dhaamu. Hafuura ekeraa warra du'aniin doorsisa. Akkuma sanyii kee akka ebelufa yoo duute sii wayyaa'idha. Ol makaasaa. Dhaayi lafaan. Hafuura ekeraa ergamaa du'aatti ergamedha. Harka bal'ifadha. Du'a jiru lafa dhaa iyyee. Nama lama qabatee jira ammayyola. Akka ebelufa du'uu sii wayyu jedha. Dhaayi lafaan. Baa iddoo jirtu. Humna maqaa Yesuusin dhaayi lafaan. Harka bal'ifadha. Sagalee gaban. Baayi jedhaa si'a sadii. Baayi jedhaa. Baayi jedhaa iyyaa. Baayi jedhaa. Harka bal'ifadha, amma dogani aangoon dukkanaa kun hin dhaama, lamaan isaa eegaadha. Baay'ee kana walakkaa nama lama dhala. Akka ebelufa du'uu sii wayyaa'edha. Du'uu wayyaa. Du'a sii wayyu kana mannaattiin jedhala. Naasuu du'aan dheera. Waa'ee du'aa yaachisa. Qabela. Tibu'eera biddi Waaqayyola. Hollachiisaa jira. Harka amma ol ka'e kanatti ibidda dabaleeraan. Ibidda dabaleera. Ibidda dabaleera laa. Harka bal'ifadhaa. Biyyeettan dabalaanii jedha, tokko walakkaa jedha. Biyyoottan dabalaaniidha. Fixee fira jedha. Iddoo jiruun beeku afur kun hin dhaabu. Kakaam akkasii jira. Namatti bitee seexani namarratti kaaseetu afura xibaaratti hojjetan jedha. Biyyeettan dabalaa jedha. Iddoo warra awwaalamaniin geessa jedha. Caraa iddoo jirtu dhaayi lafaan. Baay! Humna maqaa Yesuun dhaayi lafaan. Dhaayi lafaan. Dhaayi lafaan. Dhaayi maqaa Yesuun dhaayi lafaan. Dhaayi lafaan. Dhaayi lafaan. Qabi baasi. Humna maqaa Yesuus Kiristoosiin hundee ijoollummaatti qabdee kan abaarte kana si dha'eerarraa. Si dha'eera ni galechaan. Oli makaasaa, amma tokko sin dhaama iddoo jirula. Hafuura bofaan hojjetudha afurri tokko. Bofaan hojjeta. Bofaan. Hafuura handhuuratti marmee jirudha. Mudhiitti marmee akka sabbataatti. Iddoo jiruun beeku rukutama amma eegaa. Hafuura dhiiga xuuxudha. Nan arga lubbuu tokko dhiiga xuuxa. Halkan hin naasisa. Ergamaa du'aatinnis doogirtuu afurri kun dhayi lafaan. Doogirtuu dhayi lafaan. Dhayi lafaan. Handhuuratti afaan koo galfadheen dhiiga xuuxa arrabaan jedha. Ila afurri Waaqayyo ayyaana qabeera. Caaraan iddoo jirtu bayi. Bayi keessaa si ifadheera. Si ifadheera hin dhaabatiin. Hin dhaabatiin. Kilabaa alaabaa diyaas. Dhayi lafaan. Dhiigi iddoo jirtu caaraan. Caaraa isa gala guddaan. Humni mar'ummaan itti marmee taa'u kun kan lafa dhayaa ta'u eegalachaa. Harka bal'ifadhaa kan maqaa Yesuus Kiristoosiin waraaneera. Maqaa Yesuusiin waraaneera. Waraaneera. Ol makaafadhaa mee rukutama iddoo jiru qabii baasi eeyyee. Nama lamatti imma fura digimtiiti harkatti kenname kotti iyyaa kotti iyyaa hin teessisa laalaa. Lubbuu dhiiraaf obboleessa tokkon argaa jira ammas nama lama digimtiidha. Harkarratti daggamame. Hafuura of kasassiisuudha kisii irratti baneera isaanumatti of abaara. Akka milkoofneedhaaf abaaree qabeera. Lamaan isaa kun rukutama. Barruu bitaa mirgaa laphee makkeessan bukkee ol qabadhaa dhaabadhaa qal jedhaa si'aa eebbisu eeyyee akkatti yaa. Iddoo jiru lafa dhaama. Tebtaaboon itti kennani daggamanii horii irratti akka lagan ceeneef siinan jedha. Ila abdii kutachiisa furri kun joonjesseedha. Lafaan marii lafaan dhayi. Bayi! Bayi! Balaqqeessu Waaqayyo si haa dha'u. Bayi jedhe. Kababababashiyaa. Ila akka nama ibsaa qabee gochaa jedhama lubbuu tokko. Eeyyee qabelaa tokko safeedha. Duubaas eegaa tokko laa. Dhayi lafaan! Dhayi lafaan! Dhayi lafaan! Qabeera laa yaa dhayi lafaan gadhin! Dhayi lafaan! Dhayi lafaan! Humna maqaa Yesuusin ol kaasa harka bitaan mirgaa. Humna gatii si kaffalchiisa irraa qabe miilla kee gala kaa'eera. Miilla kee gala kaa'eera. Miilla kee gala kaa'eera. Olma fuudhaa harka bitaan mirgaa. Lubbuu dhiiraa tokko gatii kaffalchiisan. Qaba ammas dogir lafa dhaa. Boleettii tokko immoo hafuura amajaajii kaadhimmateera. Kaadhimmateera hafuura amajaajii. Gaafa qaammee keessan galaafadha jedhee beellama waggaa 4 oliiti qaammee keessa. Beellamuma akkasii jira. Erga isheen iddoo yaadde ga'uu geessee kun naa jedhee qabateera. Milkaa'inatti deemaa jirti obboleettiin kun. Obboleessa kanas immoo iddoo jiru eegaannis lafa dhaa duukaa. Kotti iyya. Tokko feera la tokko feera. Tokko feera kana bichaa miti tokko jira. Tokko jira ammas harka ol kaasa harka ol kaasa. Tokko feera tokko feera qaba la duuba lafa dha'eera. Dhaa'i lafaan gadheen kotti iyyaa. Yaa qaba lamaan isaanii wal duukaa qaba la. Harka bitaa mirgaa ol kaasaa. As yaasaa yaasaas yaasaas. Nam tokkon argaa jira. Umurii ijoollummaa waggaa 10f 11 walakkaatti rifeensa mataa lakkaa'an lakkaa'an lakkaa'aniitu hidhani qobaatti. Wajjin oofteef jecha wayii jetteetu abaarteet. Kilaaraa Diikee Poosaandaara Labaadiyaa. Waggaa 7 booddee ittaa dukkanaa'u aamaraattu deebitee haa galtu jettee sadarkaa barnootaa lakkooftee abaarte. Waluma kaasala iyya guddaa iyya furru kun dhugaadha. Afur akkasii fadheen beeku. Rifeensa mataa ma lakkoofte keessaan kunnes wajjumaan deebitee walitti hiitee kaateetu wajjumaan oofteef. Hidhaadha hidhaatti haaftu jette. Ila mancita furri kun iddoo jirurraa. Dhayi lafaan! Way anaa gachaa jira. Kanumaaf waggaa dheeraa fidee guddifadhee jedha. Nan qabame wayyoo jechaa jira. Oluma kaas oluma kaas gara abbaa keetti oluma kaas ila. Nama kana of wallaachiseera mana iyyi iyyi jechaa jira. Arraba irra abidda fiigaa jira. Arraba gubaa jira laa akka nama waa danfa lulluuqatee. Gubadh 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 gubadh. Oluma kaasan iyya iddoo jiru laa. Ila malee arrabuma akka nama danfa lulluuqatee gochaa jira laa. Of wallaalchiseera. Sammuu ol ajjeeseera malaa mormaa ol. Bayin jedhe. Bayin jedhe. Nan hidhe waggaa 6f 7ffaa fixaan jira. Nan fixaa fi'edha. Ndaam akkan taanetti sagantaa kana ishee dhugaadha hafuuf kaateetu. Akkan taanetti hafuura qulqulluu dhiibee fide. Kotti iyyaa si haa ifatu. Harka bitaa mirgicha nama qabtan hin gadhiisinaa hin gadhiisinaa. Dhukkuba kamirraa si hiikeera fayyi maqaa Yesuusiin. Sagalee guddaan caraani iyyii akeeka kee hundumaa fudhadhu bahi keessa. Caraani keessa. Caraa sagalee guddaan bahi keessa iyyiitii. Bahi keessa garaa sagalee guddaan. Afura gogii rukutteetu bahi keessa iyyiitii. Caraani keessa sagalee guddaan rukutaa mo'icha fudhadha bayyeessu midhaa waraanaa. Caraani keessa sagalee guddaan bahi keessa iyyiitii. Caraan gubadhu keessa. Iyyi ba'e keessa caraan. Caraan keessa galee guddaan. Caraan gade keessa. Maal goota ree? Hin ba'u. Caraan gade keessa. Hin ba'u. Caraan gade amma bayii miti amma caraan keessa. Hin ba'u. Hin ba'u. Caraan keessa galee guddaan. Hin ba'u. Ilmi Waaqayyoo si haa ifatu. Maal goota? Maal gochuudhaaf? Hin milkooftu. Hin milkooftu. Hin milkooftu. Maal irratti? Waan hunda irrattu. Maal faa qabda namu? Barnoota barachuudhaaf jirti. Ishi. Meedikaala irratti kufti. Eh? Meedikaala irratti kufti. Meedikaala irratti hin kufti. Eeyyee. Afuura maaliiti kan kuffistu ati? Afuura xonqolaa. Xinqolaa biyya eessaa? Biyya Qulliiti. Qulliiti. Eeyyee. Maal sin goote? Uu, Dafaa see Yesuus. Intala ishii kufa kaa kanaaf carraa ishii fudhanne. Ahaa, intala ishee kufa kana gara ishee fudhate. Eeyyee ni kaa. Uuy! Hin ba'u, hin ba'u, hin ba'u, birrii koo dhangalaase. Intala ishee naannessi ture. Uuy! Eh? Hin ba'u, hin ba'u, hin ba'u, hin ba'u. Intala ishee naannessitu hin jedhe. Carraa ishii fudhanneerra hin ba'u. Carraa ishee fudhatte. Hin ba'u. Inni si qabeenyi maqaan isaa. Hin ba'u. Abiddi naaffaa Waaqayyo sitti adaban. Uuy! Abidda naaffaa Waaqayyo sitti adaban hin jedhe. Hin ba'u. Abidda inaaffaa Waaqayyoo. Torbee tokkottan birrii kuma Inni si meeqa waraane dhangalaase. afura Waaqayyooti. Wayyoo. Inni si waraane irree Waaqayyooti. Nan gaafadhe ittiin fudhadhee galee. Otoo ishiin keessumatti otoo teessuun nagaa gaafadhe. Wayyoo birrii koo. Nagaan gaafadhe. Nagaa si gaafachuu hin barbaanne ishee. Nagaa si gaafachuu hin barbaanne ishee. Ittiin nagaa gaafadhe. As qabaa. Bira bakka. Harki keessan abidda fe'atee mana kanaa ba'u dhiiga lechaan. Abidda fudhatee haa ba'u dhiiga lechaan. Siin jechaan jira kan si qabe maqaan isaa eenyu? Wayyoo. Inni si qabe eenyudhaan jedhan of tulummaa kee dhiisi. Wayyoo. Inni si qabe eenyudha? Hin ba'u. Inni si qabe eenyudhaan jedhe bahin jenne. Birrii koo dhangalaasee. Qoy, birrii kee dhiisi, inni si qabe eenyu maqaan isaa? Isayyuu nurratti milkoofti. Eenyu kan si qabe? Kan si qabe eenyudha? Eenyudhaan jedhe jedhaa sana. Durattuun dadhabne. Eenyuun jedhe maqaa Yesuusiin. Haasaa jedhan. Yesuus. Sagalee guddaan seesa dhiigiti. Bahi keessa. Hin ba'u. Caraan keessa. Si haa gubu biddi Waaqayyoo. Caraan sagalee guddaan keessa fuudhi keessa fuudhi keessa. Ayi lafaa ayi lafaa lafaa dhayi. Bahi keetti qaba ayi bahi keetti qaba. Bahi keessa ayi. Sagalee guddaan qaanii keessa qaraan sagalee guddaan. Caraan keessaan gad caraan sagalee guddaan. Caraan sagalee guddaan. Hin ta'u si'a sadiyyiti. Bahi keessa qaraan. Dabali lammaffaa. Sanuma guddaa iyyime keessa. Bahi keessa. Fura gogaa nanatti hin deebi'in lammaffaa galateeffadhaaf yoo gammaddan. Seexan abbaa sobaati. Maal barattaas kaala? Meedikaala biyya alaa. Meedikaala maali? Kan biyya alaati. Biyya alaa deemuufi eessa? Biyya eessaatti hin sodaatin? Biyya hin guunne kana. Biyya hin guunne kanadha. As qabi. Dhaquu barbaaddeetta? Dhaqi. Dhaqi milkaa'is. Kaasii dhaabi, kaasii dhaabi, kaasii dhaabi. Fexan. Xalaani keessa maqaa Yesuusin. Rukutaa mo'ichaa fudhadhaa isin immoo Yesuus medhaa waraanaa. Xalaani keessa. Xalaan sagalee guddaan. Xalaani keessa. Humni naafaa Waaqayyo isaa gubu. Xalaani keessa. Xalaan. Xalaan sagalee guddaan. Sagalee guddaan xalaani gadi keessa. Xalaani keessa sagalee guddaan. Maaliif qabde? Maaliif qabdeen gadi? Si gaafa kan gadi maaliif qabdee? Maaliif qabdi? Maal gochuudhaaf? Maal gochuuf qabdi? Jedhaa isa maqaa Yesuus maaliif qabdee? Maaliif? Dubbachuun barbaadu bakka. Dubbachuun barbaaddu. Caraan sagalee guddaan dhiiga olichaan. Caraan sagalee guddaan. Sana mayya guddaa bayi keessa. Dhaay keessa. Galateeffadhaaf yoo gammadan illee guddaan. Bayi keessa. Bayi keessa. Bayi keessa garaa sagalee guddaa. Dabali lammaffaa. Sana mayya lafaan dhayi. Bayi keessa. Tin deebi'in bara baraan. Kaasiin kaasiin kaasiin. Eessaa dhufte obboleetti? Waddeessa. Waddeessa. Maal taate, maal si dhukkuba? Miila koo na dhukkuba. Miilli maal ta'e? Miila na gogsaa mataa na ba'a. Eh? Miila na gogsaa mataa na ba'a. Si gogsite. Ee. Deemsa si dhowwaa? Ee. Ji'a meeqaaf? Ji'a tokko guuteera noo. Yeroo deemtu maa siin diriiru moo siin kottoonfatu? Lakkina waraana as keessa na dha'ataa mataa kana na cabsaa mataa na. Yoom si jalqabuunsa? Qaata na jammare. Har'a? Qaatadha. Qaata jechuun waggaa meeqa moo ji'a meeqa? Lakki ji'a tokko qormaatuma irratti na jammare. Meeqa qoramte baran? Kutaa 8. Kutaa 8 na laali gara koo ilmi Waaqayyo si hiikeera. Ameen. Sochoosi miila kee sochoosi. Sochoosi sochoosi dachaasi cabsi lakkas. Eeyyee. Been fuuldura kana deemi si'achi. Deemi hiikkadhu nafa nafa. Nafa nafa deemi obboleetti. Fiiga si'asee. Misee akka dabale misi ilaalla waan biraa miti ilaaluun malee waa biraa miti. Eeshi maal sitti dhaga'amaa jira? Fayyina. Dhugaadha. Waaqa. Si waraanaan jiru? Lakki natti Galateeffadhaa firii gammadan illee guddaan. Kottu kan mucaa. Mee miilla kee fudhi tara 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 fudhi tara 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 lamaansaa ee. Ahaa. Nagaadhaan Nagaadha. of ilaalii galataaf deebi'i. Ishi Ishi. ilillee guddaan galateeffadhaa firii gammadan. Caalaa ni keessa. Caalaa seera guddaan. Caalaa ni keessa. Gubadhe. Caalaa seera guddaan. Gubadhu maqaa Yesuusin caalaa ni keessa. Caalaa seera guddaan. Rukutaa mo'icha fudhadhaa fayyeessu midhaa waraanaa. Maal gochuuf qabde? Maaliif qabde? Maaliif qabde? Maaliif qabde? Kaalleerra. Ah? Hiineerra karaa Hidhii bitaa ishii muluu. Carraa ishee muluu. Eh. Maal maal fayyitan? Maal maal fa'a? Kalee ishii muluu luka ishii karaa bitaa Eh. muluu sammuu ishii muluu. Sammuu ishee. Eh. Kalee ishee maal gootan? Hiniine. Dugda ishee hoo? Hin gubne dugda ishii xii keessa keenyatti hin qabne. Hidhii keessa keessan. Ee gadi hin jettoon hin jettu. Dugda ishee keessa moo? Eh. Maal gochuudhaaf? Ajjeesuuti. Ajjeesuudhaaf. Afura maalii taati? Afura maalii taati? Dikimtii xonqolaa. Eh? Dikimtii Eessaa ergamtan? xonqolaa. Eessaa ergamtanii jedhe? Jedhe haasa'e eessaa ergamtan? Eessaa ergamtanii? Eessaa ergamtan biyya eessaa dhuftan? Munu munu. Biyya eessaa tan? Jedhe haasa'e. Biyya fagoo dha'u. Rukutaa mo'icha fedhadhaa fayyeessu midhaa waraanaa. Eessaan jedhe biyyi kee dhayi maqaa eessan? Eessaa ergamtan? Eessaa ergamtanii? Eessaa ergamtanii jedhe? Addis Alamii. Addis Alamii. Birrii meeqaan? 20,000. 20,000. Ah? 20,000. 20,000. Eh. Sanuma maal gochuudha beellamni keessan? Ajjeesuuf Ajjeesuuf. beellamni keenya finxeerra qaama ishee. Fixaniitu qaama ishee. Ah? Gubneerra. Gab jedhi haasa'e. Karaa bitaa ishee muluu hiineerra. Maal faayitan carraa ishee? Dhalaan hiineerra. Ah? Dhalaanis hiineerra. Dhalaanis. Eh, Dhala wanti akkam nuti godhanne godhe. moo? Eh, Dhala akkam godhanne? eh, Waggaa meeqaaf? Dafaa sa'i! Waggaa 8 nuti itti Dhala akkam godhanneef? Eh, Tokkoyyuu qabdu ishee? Dhaluma ilmoo ishii irratti qabanne tokkicha qabdi. Tokkicha qabdi. Eh, isarratti Akkan dabalanne gootan. Isarratti As qabanne. qabaa. Waan dabalachuu kee gooma tarraa qabee harka isaa bishaan godheera. Yoo amante sii ta'a dha'eera sirraa dhiigalichaan. Amma gadhiisamuun gadhiiftooti. Hin gadhiisu. Maal irratti hojjettaniif? Gadhiisu. Maal irratti hojjettan? Kalee ishii irratti. Qoy qoy Garaa akka ishee ishii mucaan irratti, godhanneedhaaf. Akka ishii. Akka ishee mucaan godhanne maal? Gadameessa ishii irratti hojjenne. Gadameessa ishee irratti. Eh. Nisi qabi maqaan isaa eenyudha? Iyyasuus. Dandeessaare. Bani gashee. Bani gashee. Hoolicha araaraa sanaan bani gashee. Isa dhiiga dhangalaaseen. Ishee bani as na laali. Na laali as. Na laali as. Na laali jedhe as na laali. Na laali as jabani. Bani gashee jabani. Maatsanii ishee fayyaa ishee guutummaa gadhiisee isa dhiyyiiti. Bani gashee sagalaan. Sagala guddaan. Caalaa sagala guddaan. Caalaa dhigeessaa. Dabali lammaffaa. Sanamaa iyyii lafaan. Baay'ee keessa. Bishaan ta'ee dhangala'eera keessaa galateeffadhaa warri gammaddaan. Boleettii nagaan siif haa ta'u. Ameen. Eessaa dhufte? As eessa? Asuma ganda waaroo. Na laali. Dhuftee beektaa waldaa kana? Ee asuma Na laali. Maal taatee amma gubaa'ee keessa gaafa dhaabattu? na boochisaan hafuuraan na dha'a. Na laali kaa gara koo immoo amma nagaa miti? Mee na laali. Nagaadhaam. Eh? Ijoollee meeqa qabda? Tokkuman qaba. Na laali gara koon jedhe. Tokkuma qabdaa? Eh. Waggaa meeqa? Waggaa 8. Hin barbaaddaa ijoolleen boo'iin kan amma ilma Waaqayyoo si wajjin haasaa jira. Eh. Eh? Ilmoo darba barbaada. Kan Waaqayyo naa. Ati kan jette sin ta'a. Harka irra kaa'i mar'ummaan keerra. Ijoollee sadiin si eebbiseera dabalee. Galateeffadhaa firri gammaddaan. Kaa'i dhaabadhu obboleetti. Waggaa har'aa dhugaadha nan amana waaqni raajii Daawitiin godha mucaa ammattee dhaabatta. Ameen. Warra amantanis waan haaraa baadhaa koottaa dhiigalichaa. Baadhaa koottaa maqaa Yesuusiin. Boleettii kana wajjin waan haaraa si ammachiiseera ba Yesuus. Boleettii ta'eera. Ameen. Galataaf deebi. Nalaan otoo iddoo mucaan ga'iin dugdi kee maal si ta'a kaleen kee? Dugdi koo na dhukkuba gadi hin jedhu dhiitoo wayis dugda koo irra jira. Jira. Eh, asii koo na dhukkuba. Amma gad jedhal jedhe Kaleen koo akka ibiddaa na gubaachee Yaa ciisu. kaleen kees. Eh. Waggaa meeqannoo? Darajaa wayii waliin bahu waggaa 4tiin natti cima. Waggaa 4. Eh. Bayi daragaa sana fiigi gori gala. Bori dafi dafi. Deebi asii gade. Ofirra taa'imi, ofirra taa'ii ka'i, ofirra taa'ii ka'i. Ayizoosh, taa'ii ka'i dabalii. Maal sitti dhaga'amaa jiram? Fayyaa kootim. Miila kee maal ta'e? Miila koos. Kottu kufatte argeera kottu. Ayizoosh. Dhiigolichaan. Homtuu keessa hin jiru galateeffadhaa fi horii gammadaan. Ka'i dhaabadhu kolfitaa yaa. Ka'i fayyinni ilma namaa laga baay'ee bu'ee argata. Ni ilaali ofirra gad taa'ii ka'i akka barbaadde. Taa'i dabalii ofirra ga'i ofumarra ga'i qucumadhu ofirra ga'i. Taa'i ofirra. Yaa check godhi taa'i dhiigolichaan. Mana kee keessatti ibsaa haaraa qabatee si eega gaafa galtu. Warra amantan isiniif isaa ta'u dhiigolichaa dhiiga Yesuusin. Ka'i dhaabadhu obboleetti. Raajiin Daawit maal jedhe jette mana kee keessatti paawusaa kanarra kan caale ho'i si eega mana keetti. Ameen. Waa baay'eetti si ifa. Ameen. Nagaadha kana booddee. Ameen. Mee dugda kee gadi godhii ol gadi ilaali. Gad ol. Ahaa. Maal sitti dhaga'amaa jiram? Amma fayyaa kooti. Miilli maal ta'a? Duraan na dhukkuba. Eshee. Danda'ee darajaa wimboo kana jalatti na waraana. Maal ta'a? Waraana. Eh. Dhiiga olichaan Karaa buteera. bitaa koo muluu hidhamaadhas. Buteera keessa. Waggaa 4f. Eh. Kana booda nagaadha. Isi qabe si gadhiisa sochoosi miillicha bitaa. Isa bitaa sochoosi. Cabses. Si waraanaa jira? Rakkamman jiru. Boris ittiin deebi'u. Ameen. Bara baraan fayyaaf. Ameen. Yeroo gabaabaatti fayyina kee dhugaa ba'i yeroo lammaffaa immoo dhala kee wajjin eebba qabadhu. Ameen. Galateeffadhaa fi ta'eera warri jettan. Sagalee guddaan iyyi bahe keessaa. Xaaraan sagalee guddaan. Xaaraan keessaa. Si'a sadii sagalee guddaan iyyiti bahe keessa gadaan. Xaaraan keessaa. Dabali lammaffaa. Sadamaa iyya guddaa iyyi lafaan dhayi. Bahe keessaa. Tin deebi'i maqaa Yesuusiin. Yaay! Daa'ii lafaan! Maqaa Yesuus namicha Naaziritti qamaayikii. Hansaa amma keessa darbata. Darbannaa diina isaati kan isaa inaaffaa. Shaayii keessa! Sitti dhufeera fayyisuu Waaqayyo yaa simadhee. Shaayii keessa! Hollachiisi raasi. Shaayii keessa! Shaayii keessa gala guddaa firii keessa! Shaayii keessa! Fooni keessa dhiigalichaan! Fooni keessa! Shaayii sagalee guddaa firii keessa! Rukutaa mo'icha fudhadhaa bayyeessuu medhaa waraanaa. Caraani keessa sagalee guddaa firii keessa! Fooni keessa ee! Caraani sagalee guddaan! Maatii isaa dhumetti daballa jedha. Caraani sagalee guddaa firii keessa! Caraani keessa sagalee guddaa! Caraani keessa! Jedha irraa kaasee. Oo amarraa kaasee. Fayyaasaa. Fayyaasaa. Jireenya isaa. Jireenya isaa. Gadhiiseen. Gadhiisee. Nan deema. Nan deema. Gadhiisa moo gadhiistu? Nan gadhiisa. Maal gochuudhaaf qabdi? Nan ajjeesuuf. Maal gochuudhaaf? Ajjeesuudhaaf. Ajjeesuudhaaf. Eeyyee. Maal isaa qabdeetta? Congaarraasaa garaasaa. Ishi. Yoom ajjeesuudhaaf? Yoom ajjeesuudhaaf hin jedhe? Ariifadhaa se'i. Yoom ajjeesuudhaaf? Torbee dhufu. Torban kana keessa. Eh. Akkam gootee ajjeefta? Eh, Akkam goota? Tarsaaseen. Tarsaasteet. Eh, Hafuura maali tati? Hafuura xonqolaa. Xinqolaa eessaa? Eh, Eessaa argamte? eh, Eessaa argamte? eh, Eessaa argamte jedhe? Kattaa buraayyuu. Eh? Kattaa buraayyuu. Kattaa buraayyuu. Eh. Gadhiisa moo gadhiisom? Nan gadhiisa. Sagalee guddaan si'a afur iyyiiti. Baay'ee sagalee. Dabalii lammaffaa. Xaraa isa sadaffaa. Sanumaa dhibee kee fudhadhuuti. Baay'ee keessa. Galata galchuu kan danda'u ilma Waaqayyoo Yesuus nama opereeshiniidhaaf qophaa'e. Namicha kottu kottu kottu. Kottu opereeshin taateetta. As qabaa. Dadhabsiisaan kee dadhabee si biraa haa fudhii galichaa. Kottu gara koo kottu kottu. Eenyu maqaa? Mangashaadha. Eh? Mangashaadha. Maal taate amma? Almost. Eh? Ayina koo Amma bakka socho'ee bakka homtu hin jiru. Iyyee sirraa sokkeeraan kun dukkanaa. Ameen. Ofirra gattaa'e amma. Ati hin beektu miti amma. Yaa. Gaafa aangoon dukkana namarraa iyyuu namni hin beeku. Mee galateeffadhaa warri gammadan ilillee guddaan. Ofirra gattaa'ii ka'i mallasee. Ofirra gattaa'ii ka'i. Been fiigi fuuldura kana akka barbaadde. Galateeffadhaa warri gammadan ilillee guddaan. Akka barbaadde ilaali mallasee. Check godhi aangoo dukkanaas si qabee ture. Kattaa buraayyuu irratti sitti daggamanii sirraa iyyee ba'e. Waan diran goone godhaa. Waan duran goone. Wajjin dhuftanii maal keeti? Eh? Hidhamaa miti hiikamaadha. Amma waa jira? Noormaalidha. Dhugaadha? Dhugaadha. Kottu mee gara koo. Maal akkamiin si argatte silaa otoo maan jettu? Mee galateeffadhaa warri gammaddan. Maal eeggetta Mallas? Barsiisaadha. Barsiisaadha? Eh. Eessa magaaluma kana? Eh. Kattaa Buraayyuu irratti sitti daggamanii afur digimti sirraa iyyee ba'e. Miti. Amma hamtuun jiruure? Fayyaa koo ta'e. Dhugaadha? እግዚአብሔር. Mee qabee sirriitti. Touch. Miila keessa relax. Wanti hin jiru. Noormaalidha. Dhugaadha? Dhugaadha. Bara baraan. Ameen. Aangoo dukkana sirraa iyyee ba'e hiikamteetta. Ameen. Galateeffadhaa firri gamadan ilillee guddaa.